Miti gariin amma nuti ummanni Oromoo abaaramnee nuti umma hin jedhinaa. Laa, nu ol nama faasidattu jira, faasiqattu jira, mujrimmattu jira. Yookaa Rabbi nama isa jaalate qofa mokkora, nama isa jaalatu fa'a mokkora. Hin beeytan, ummanni Oromoo marti faasidaa miti. Ummata nama hammatu, ummata nama qabatu, ummata nama nassanne. Kanaaf dhumatan. Watilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Guyyaan hin dhufa. Taarika har'aa kanarraa sajjalaa. Guyyaan dhufu sun gammachuu keessan guddaadha. Maal jenne kaleessa osoo qissaa kiyyatti seenin? Waqul i'maluu i'maluu fasayara Allahu amalakum jenneeni bara. Warasuuluhu ajjeesaa waakkadhaa jenneen laal. Bara Qur'aana kana. Ajjeesaa waakkadhaa, garuu dogongoraan afaanii isin baati jenneen kaleessa laal. Waqul i'maluu fasayara Allahu amalakum. Pirezidaantii Oromiyaa kaan ajjeefne, kaan Qilinxoo dabartiin tasa afaanii baate. Waan siyaasarraallee eegamuu miti, waan biyyarraallee eegamuu miti. Waqul i'maluu, ajjeesaa, fasayara Allahu amalakum jenneeni bara. Guyyama tokko dogongortee afaanii isin baati, nama Hacaaluu ajjeesse jenneeni bara. Mul'attee bara. Bara namni keenna qadrii kanan beeku. Nuti bara han fakkarraa ummata hawaasa keenna. Wallaahi akkuma ajjeechaan Hacaaluu badhee bahe kanatti, wamaa adraaka badhee bahee an jedhu kana, dhugaan Oromoollee akka itti badhee baatu Rabbi isin agarsiisa. Haa ajjeesanii. Dhugaan Oromoollee akka itti badhee baatu Rabbi isin agarsiisa. Ammallee maal jennaan har'allee? Waqul i'maluu, ajjeesaa, dalagaa, waan isinif fakkaate hunda dalagaa. Fasayara Allahu wilii dalagaa teessan Rabbi badhetti baasa takka takkaan. Waan isin kursii xaawulaa jalatti dalaydan nurratti wiliidha. Ka Hacaaluu badhetti baheemi arguu jirtan kaanillee. Akkasii du'aayii Rabbi kadhannaa akirarra inshaa Allah. Share walii godha. Har'a qissaan dubbannu qissaa ilmaan Yacquub. Ilmaan Yacquub keessaa asbaaxa nama 12 inni hore keessa nama hikmaa qabu tokkotu bahe ammoo, subhaanallah. Man huwa namni hikmaa qabu sun? Ka shakliin isaa bareedumni uumamee hin jirre jechuuf, wayta Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam mi'raaja bahu Nabiyyallaahi Yuusufiin argee addunyaa tana bareeduma nuusa tokko argate jedhe. Bareeduma duniyaa tana nuusa tokko qaba jedhe. Wayta kana ulamaa'iin gariin akka itti fassaran, bareeduma duniyaa nuusa qaba jechuun bareeduma Nabiyyallaahi Aadam. Aadamii olitti namni bareedu hin jiru. Li'annahu harka isaatiin Rabbi kalaqe Nabiyyallaahi Aadamiin. Nabiyyallaahi Yuusuf nuusa bareeduma Nabiyyallaahi Aadam qaba. Alayhi salaam. Nama kana eegaa abbaan gaaf durqissaa bayaanaa godhee akkaan wajjaan baasee isinii dubbadhe jechuudha. Eega abbaan dachii Baytal Maqdasitti deebi'e, ilmaan 12 horee dachii Suuriyaa Shaam keessatti, ilmi ajaa'ibaa kun ilmaan 12 keessaa nabiyyii tahee kan argame, akka ulamaa'iin dubbatanitti, Nabiyyallaahi Yuusuf alayhi salaam. Nabiyyallaahi Yuusufiin kun eenyu? Hortee Banii Israa'il, ilmaan Yacquub jechuudha. Idh qaala Yuusufu liabiihi yaa abati, yaa abati, abbaa koo, abbaa koo. Kariim ibnul Kariim ibnul Kariim ibnul Kariim, Nabiyyallah Ibraahimitti deebi'a. Kabajamaa ilma kabajamaa ilma kabajamaa ilma kabajamaa ka Rasuulli jedhe sallallahu alaihi wasallam, Nabiyyallah Yuusuf. Idh qaala Yuusufu liabiihi yaa abati, abbaa koo, eda rafee ajaa'iba, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara. Ra'aytuhum lii saajidiin. Bar abbaa koo eda rafee manaaba ajaa'ibaa arge. Manaaba arge kana sitti himu ani ilmi kee jedhee Nabiyyallaahi Yuusuf alayhi salaam. Maal argite? Inni ra'aytu ahada ashara kawkaba. Bar urjii 11 fi aduu fi ji'allee ka sujuuda naa godhan arge abbaa ko. Maal jechuudha kun? Ati nabiyyiidha, manaaba kana naa hiike abbaa ko. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum li saajidiin. Maal jedheen abbaan Yaaqoob? Qala yaa bunayya, ilma koo, abbaadha hin beeka, aqil, nabiyyiidha. Yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka alaa ikwatik. Manaaba amma agarte kana obboleeyyan tee ta masaanuu takkatti itti hin himin. Wammaa adderraa ka ilmaan masaanuu yeroo jennu kana. Laa taqsus ru'yaaka alaa ikwatik. Ati ajaa'iba. Hikmaa ajaa'ibaa agartee jirta. Obboleeyyan tee ta masaanuu sadiinittuu hin himin manaaba kana. Ana qofa irratti dhiisi jedheen. Fayakiiduu laka kaydaa inna shayxaana lil insaani aduwwun mubiin. Yoo ati manaaba kana argite mala sitti baasanii, waan dogongora adda addaa sirratti dalaganii, shayxaanni obboleeyyan masaanuu tana sirratti kaasa. Ha? Shayxaanni ilma namaatiif xiilaata yookiin xiilaata ifa galaadha. Hin himin jedheen abbaan. Wakadhaalika yajtabiika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wiilil ahaadiis. Obboleeyyan mararraa si fila. Hiikoo oduu baay'ee si barsiisuu heda Rabbiin. Wayutimma ni'matahu alayka wa alaa aali Ya'quub. Qananii isaa Rabbi sirratti buusuu jira. Abbaa keetirratti illee Ya'quub irratti illee akkuma abboota kee Ibraahimii fi Isahaaqiin kenneefitti hin himin dubbiin kee Rabbiin keenna beekaadha ogeessaa jedhee abbaan itti hime manaaba kana. Idh qaaluu la Yuusuf wayta jedhan Yuusufi hoo wayta jedhan ilmaan obboleeyyan isaa ta masaanuu wal gahanii jechuu. La Yuusuf wa akuuhu ahabbu ilaa abiinaa. Amma wal gahanii masaanuun tun haala nu ilmaan isaa taaneen Yuusufii fi obboleessa isaa nurra jaalata Rabbi. Abbaan keenya Yaaqoob obboleessa isaa nurra jaalata. Maaliif nutillee ilmaan masaanuu 11n kun ka osoo jirru halaalaan argamne limaadhaa abbaan keenya Yuusufii fi obboleessa isaa nurra jaalatan? Ilaa abiinaa wa nahnu usba inna abbaanaa lafii dalaalin mubiin. Abbaan keenya jallinna ifa galaa keessa jira. Nabiyyii ufiin jedha malee akkamitti nabiyyiin ilmaan ka wal caalchisu Yuusufii fi obboleessa ammoo ufitti hammata. Yuusufii fi obboleessa ammoo ufitti hammata. Garuu nu ammoo badhetti darba jedhanii wal gahanii haasayan obboleeyyan kun jechuun. Maal jedhan? Uqtuluu Yuusufa. Yuusufiin ajjeesa. Yuusufiin ajjeesa. Amma maal jetti bara? Jawaariin ajjeesaa jetti bar, biyyi nagaha argatti jetti. Jawaar yoo du'e biyyi argata nagaha. Baraa seenaa wal fakkaataa ummataa. Wamaa addirraa ka ummata waa hin fahamne gariin isaanii. Qur'aanni kun yeroo dubbatu qissaa durooyta dubbatu qissaa ammaatiin walitti munaasabaa qaba. Walitti galchee dubbata. Amma gariin isaa Yuusufiif Jawaarii walitti madaala, dalagaa walitti madaala malee jara lamii walitti hin madaalle. Warra fahamii qabuuf warra kaballaa miseenjaraan bilbili. Uqtuluu Yuusufa, Yuusufiin ajjeesa. Obboleeyyan masaannottu jedha. Aw ixrahuuhu ardan. Dachii fagoo inni hin deebinetti darba, ka karaa inni badu ilma daa'imaa deebi'uu hin dandahu. Yaklu lakum wajhu abiikum watakuunuu min ba'dihi qawman saalihiin. Yoo ilma kana uf biraa dhabe, fuulli abbaa keessanii gara deemu hin qabu, garuma keessan deebi'a. Argitanii? Garuma keessan deebi'a. Haala ammoo Yuusuf abbaa bira jiruun wilii abbaan keessan isin jibbuu deema. Haala Jawaar dachii Itoophiyaa keessa jiruun biyyi nagaa hin argattu, ajjeesa. Qaala qaa'ilun minhum, jedhaan tokko isaan irraa jedha. Laa taqtuluu, Yuusufiin hin ajjeesinaa. Wa alquuhu fi gayaabatil jubbi, boolla wahii keessatti darba, ijaan arguu hin danda'u isaa ajjeeftan. Irra guddaa isaaniiti. Roobeel nama jedhamu jechuudha. Yaltaqixhu ba'du sayyaarati in kuntum faa'iliin. Naggaadeen karaa deemtu haa fudhattu. Boolla eelaa keessatti darbaa malee obboleessa keenna garaan nun dandahu, yoo tahellee boolla keessatti haa darbamu malee bakka ajjeechaa kana ani keessa hin jiru. Amma wal mari'atanii boollatti darbu irratti ka'an Nabiyyallahi Yuusufiin. Bar waan xaawulaa jalatti dalagamu har'a guyyaa sanillee xaawulaa jalatti dalagamaa bar. Hal Nabiyyallahi Yaquub beekee hin beeyin? Hayn Yuusuf, Nabiyyallahi Yuusuf alayhi salaam beekee hin beeyin? Hin beeyin. Dalagaa xaawulaa jalatti dalagamu. Wanni guyyaa san xaawulaa jalatti dalagamu har'allee xaawulaa jalatti dalagamu. Amman dhufan. Qaaluu hin jedhan waytuma dhufan abbaa Yaquub irratti. Yaa abaanaa, abbaa keenna. Maalaka laa ta'amanna alaa Yuusuf wa innaa lahu lahaafizuun. Sila guyyama mara adduma deemna, obboleessa keenna kana irratti maa nun amanne? Nu isa eeyna. Sila ati guyyama tokko nu wajjiin illeen qajeelchitu haa ta'u. Lalalala, dalagaa dhoysaan dalagame laal, garaa jalaan xaawulaa jalatti dalagame bar, ati ammoo irraa hin beektu makrii dalagame kana. Qaaluu yaa abaana maalaka laa ta'amanna alaa Yuusuf wa innaa lahu lanaasihuun. Bar nagahayaan lahaafizu lanaasihuun, tola oollaa fi obboleessa keenya kana manatti ufuma bira shamsita, nu wajjiin olii gad deddeeme kaf yaani kalimaa itti fidan. Arsiluhu ma'anaa gadan, mee ar'uman wajjiin ergi. Yarta haa waan kooshumoo mujulee waan ala keessa jiru, bakka ro'ootaa jiru hunda nu wajjiin haa jaatu, wayal'ab haa taphatulle. Wa innaa lahu lahaafizuun, isa eeynan, wanni takka hamtuun isan tuyxu. Hal abbaan beekee waan dalagame kana? Hin beeyne. Rabbal aalamiina qofattu beeka. Waan saba Oromo irratti haga ammaa dalagamaa jiru, dur irraa dalagamaa jiru, haga ammaa namni tokko hin beeyne Rabbal aalamiina malee. Waan Nabiyyallahi Yuusuf irratti dalagame nam tokko hin beeyne, obboleeyyanii fi Rabbal aalamiina malee. Arsiluhu ma'anaa, ar'an wajjiin ergi. Gadan, bor nu wajjiin ergi. Yartaa wayal'ab, mujulee haa nyaatu, kooshimoo haa nyaatu, odaa haa nyaatu, waan adda addaa ashaakiltii ufiin baatu badhetti. Wayal'ab haa taphatu, wa innaa lahu lahaafizuun, isa tiisin, isa tiisin, hamtuun isan tuttu. Fahama, hamtuun isan tuttu, wallah nu isa tiisoodha. Qaala innii layahdununii an tadhabuu bihi wa akaafu an ya'kulahu dhi'ib. Ana na yaachisaa isin Yuusufiin na biraa fuutanii deemuuniin, wa akhaafu ni sodaadhaa abba jedhaan, an ya'kulahu dhi'ibu, yayyittu isa nyaataa mucaa akkana bareedu kana. Wa antum anhu gaafiluun, gaafiluun, isin irraa dagattanii. Dingata dachiin yayyii baay'atti. Dachiin Shaam wayta san Falasxiinii tun aqxar yayyiin Raashiyaa keessatti argamte. Amma aqxar yayyiin badduun Falasxiin keessatti argamte. Ammallee yeroo ammaa kanallee haala isin irraa dagatoo taataniin yayyittu nyaataan sodaadha, hin deemtaniin jedheen. Qaaluu la'in akalahu dhi'ib, dhi'ib, dhi'ib hin jedhan. La'in akalahu dhi'ib, yoo yayyii nyaatte abbaa keenna Yaaqub. Usba haala nu marti akkanatti ay jirruun. Innaa idan la khaasiruun. Nuti wayta san warra hoongootiyyuu miti. Makrii kaayatanii jiran. Abbatti ammoo ni kijiban. La'in akalahu dhi'ibu wa nahnu usba innaa idan la khaasiruun. Yoo yayyii Yuusufiin nyaatte haala nu hagana baay'inna qabnuun nu warra hoongootiyyuu miti. Akkamitti jetta aabbichoo waan akkanaa har'a nu wajjiin argi, akkamitti obboleessuma keenya kanarra nu shakkite? Falammaa dhahabuu bihi wa ajma'u an yaj'aluuhu fi isaan deemanii walitti qabamanii haa boollatti darbinarratti murteessanii, wa awhaynaa ilayhi gama isatti beeksisna goone jedha Rabbiin kenna, latunabbi'annahum bi'amrihim hadha waan isaan sitti dalagan kana mustaqbalatti isaanitti himuuf isaan hin beekan jedhee jedha Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Fuudhanii Nabiyyallaahi Yuusufiin huccuu irraa baasanii akka qissaan dubbatutti boollatti gad darban. Qilee fi gayyaabatil jub hundee boollaa ta inni keessaa bahuu hin dandeenye. Allahu akbar. Wajaa'uu abaahum ishaa'an yabkuun. Darbanii mere makrii laal. Ajjeesanii bar nun ajjeefne jedhan ilaalam. Ajjeesanii nun ajjeefne jedhan. Akkasii miira ilmoleeyya Yaaquubillee ilmaan Yaaquub boollatti darbitee wayita ishaa'ii iyyaa dhufte. Qaaluu yaa abaanaa, yaa abbaa keenya. Qaaluu boo'icha isaanii ka guyyaa saniiti kullaa. Qaaluu yaa abaanaa, yaa abbaa keenya Yaaqoob. Innaa dhahabnaa nastabiq wal dorgommii deemnee barnu. Wataraknaa Yuusufa inda mataa'inaa Yuusufiin meeshaa keenna biratti dhiifne. Fa'akalahu dhi'ib yayyittu nyaate wayta nu dorgommii deebinu. Wamaa anta munaasabaan dubbii asi kunoo bimu'minin lanaa walaw kunnaa saadiqiin jedhanii. Laal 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 mafhuuma aayata tanaa baradhaa laal. Wamaa anta ati hin taane bimu'minin lanaa nun amantu, silaa waan nu jennu kanan amantu, walaw kunnaa saadiqiin. Laal akka kijiba duba ila me billaahi alaykum qur'aana kana walitti munaasabaa godhaa fassaraa ila. Wamaa anta hin taane yaa abbaa keenya Yaaqoob bimu'minin lanaa nu dhugo'oomsaan taane walaw kunnaa saadiqiin osoo nu dhugaa dubbannerra. Maal jechuu irraa fudhattan mafhuuma aayata tanaa? Nu dhugaa hin dubbanne. Laal asumatti ofirra raydee bare. Laal fagoo osoo hin dhaqin. Qaaluu yaa abaanaa innaa zahabnaa nastabiq wataraknaa Yuusufa inda mataa'inaa fa'akalahu dhi'ib wamaa anta bimu'minin lanaa walaw kunnaa saadiqiin. Asuma ragaa ofirratti bayan. Laal ati silaa nun amantu, osoo nu dhagaa ka dubbannu taatellee nun amantu jedhaniin. Abbaan waan itti dalagan itti dalaganii asitti ragaa ofitti bayan. Laal wamaa anta bimu'minin lanaa walaw osoo jechuudha nu dhugaan dubbanne jechuu kenna aayanni. Laal walaw kunnaa saadiqin dingata afaanii baate jarallee. Pirezidaantii Oromiyaallee dingata afaanii baate bara dubbiin nutti ajjeese Qilinxootti darbinellee dingata afaanii baate. Ilmaan Yuusufillee guyyaa san ilmaan Nabiyyallah Yaaqoob wamaa anta bimu'minin lanaa walaw kunnaa saadiqiin jedhanillah. Allahu akbar akkatti munaasabaan dubbii. Waqul imalu fasayara Allahu amalakum. Wallahi man nama qur'aana kana qofattu amanettu jala taa'ee caqasa dubbii tana. Wajaa'uu alaa qamiisihi bidamin kadhib, wajaa'uu alaa bidamin kadhib qamiisa Yuusufiin, huccuu Yuusufiin maaliin dhufan? Dhiiga irra diddibanii dhufan. Yaa kijiba, wamaa adraaka kijiba guyyaa san ilmaan Yaaqoob kijibde. Wajaa'uu alaa qamiisihi bidamin kadhib. Huccuurra dhiiga waan adda addaa diddibanii. Ha? Qaala bal sawwalat lakum anfusukum amran fasbarun jamiil. Waan isin dalaydan lubbuun teessan jaalattee beekee jira jedheen Nabiyyallah Yacquub. Fasabarun jamiil, obsa bareedaa qabaa. Wallaahu almusta'aanu alaa maa tasifuun. Rabbiin qarqaarsifadha. Rabbiin qarqaarsifadha isinillee dhiisaa balbala Ameerikaa fi balbala Austraaliyaa, balbala Kanaadaa dha'u. Miidhamaadhaa miiree isin. Wallaahu almusta'aan jedhee bar abbaan Yaaqub guyyaa san. Ebaluun gaafadha, naggaadee Masrii gaafadha, fulaaniin gaafadha, ebaluun gaafadha, maalii summa maalii, dachii porososii hiriira achii, dachii achii, Ameerikaan kana kutte, senatoroon kana kutte, ka har'aa akka baay'atu ufi ammoo awwaanni hin jiru. Rabbi bira ammoo yoo fiddeni awwaata. Laal maal jedhe abbaan Nabiyyallah Yaaqub, Nabiyyallah Yaaqub, abbaan Nabiyyallah Yusuf: wallaahu almusta'aanu, Rabbiin qarqaarsifadha, alaa maa tasifuuna, waan isin dalaydan kanatti jedheen. Maal jedhe dubbii san? Yaa kijiba akka inni hin bareenne, yaa soba akka inni hin bareenne. Allahu akbar! Nama ajjeesanii nun ajjeefne wayta jedhan akka fokkatu. Waqul i'maluu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Warri Rabbitti tawakkula qofe qofa eegaa. Maal jedheen abbaan Yaaqub guyyaa san? Maa ahlama haadhihi zi'ib jedheen. Shuf, maa ahlama haadhihi zi'ib, yaa ilmaan tiyya, yayyima tana mala akkanaa maaltu itti kenne? Yayyima tana maaltu mala akkanaa itti kenne? Akalati ibni, mucaa kiyya ni nyaatte. Walam tashuqqu qamiisahu jedheen. Yallaan amma yayyii yoo waa nyaatti huccuu cirtee huccuu keessaa nyaatti ka. Jarri ammoo dhageetta, jarri ammoo haga kijiba ta'e waan harkan itti dibaniitiniin dhufan. Laal kijiba. Ma ahlama haadhihi zi'ib, yayyima tana maaltu mala isii barsiise? Ijoollee tiyya baktiidhan najistan ojo ajjeeftanii eessatti baatanii? Maalii maali? Lal, ma ahlama haadhihi zi'ib, maalumattu yayyii tana mala isii barsiise? Akalat ibnii, mucaa kiyya ni nyaatte. Walam tashuq qamiisahu, huccuu badhee takka hin biinxine jedheen abbo. Ila ila ila, waquli imalu, dalaga waan isin fakkaate dalaga. فسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة سترون بأم أعينكم. أكنت إفقالب. وجاءت سيارة، naggaadeen karaa deemtu hin dhufte. فأرسلوا واردهم، warra bishaan waraabu laga sanittiin ergan. Eessa? Bakkuma eela Nabiyyallaahi Yuusuf keessa bu'e sani dhuftee achi qubatte naggaadeen sun. Rabbal aalamiinattu dalagaa seenee jira amma, namaa miti. Ma'arakaa kana Mawlaan seenee jira, kana Nabiyyallaahi Yuusuf kana. Ma'arakaa Oromoo Rabbi seenuu qaba. Akkana seennaan ni dhumatti. Caqasaa isinitti hima. Wajaa'at sayyaaratun, naggaadeen silaa bakki isiin bultu fagoodha. Badhema kanatti har'a ay qubanna jedhanii badhema kana qubatan. Laal, ka takkaa naggaadeen badhee san hin qubatin, ka takkaa naggaadeen badhee san eelattu jiraan hin beeyne, badhema eelli Nabiyyallah Yuusuf itti darbame kana qubatan. وجاء سيارة فأرسلوا واردهم، mee abboo bishaan soqaanuu fidaa jedhanii ergan. واردهم فأدلى دلوه، waytuma dhufee jedhe eela kana arge naggaadichi kun. Asumaa eelli fagoodhaa haada itti dhayatee itti gadi dhiise. Waytuma kana Nabiyyallaahi Yuusuf haada argeetuma itti marate. Eela keessa jira. في غيابة الجب dheeraadha. يا بشرى هذا غلام، bareedumuma isaa kana yoo arge naggaadichi is يا بشرى هذا غلام، ee mucaa ajaa'ibaa argadhe, ajaa'ib ajaa'ib jedhee iyye naggaadichi. وأسروه بضاعة، namanna harkaa fudhate jedhee akka meeshatti isuma dhoyse Nabiyyallaahi Yuusufi. Allahu akbar!. Wallaahu aliimun bimaa ya'maluun. Waan isaan dalagan san ammoo waan isaan dalagan san ammoo Rabbal aalamiinni ni beeka. Wallaahu aliimun bimaa ya'maluun. Waan isaan dalagan san ammoo Rabbal aalamiinni ni beeka. Naggaadichi deemeeni wa asarruuhu bidaa'ata, akkuma meeshatti maree deemeeni Nabiyyallah Yuusufin bareedumni waan bari mucaa xiqqaadha. Washarawhu bithamanin baksin daraahima ma'aduudatin wakaanu fiihi mina dantaa irraa fixatee dirhama 20tti gurgurate. Mallaqa xiqqishuu baksi waa xiqqoo allicaa takkaan nyaatutti gurgurate. Badhee argate kaa. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته، maliktichi Misraa ka wayta san isa bite jaartii isaatiin ni jedhe: أكرمي مثواه، bakka inni taa'u qubsuma tolchiif. عسى أن ينفعنا، hin dhalchine maliktichi kun guyyaa tokko mucaan kun nu fayyaduun oolu. أو نتخذه ولدا، takki mucama godhanna. Maqaa keenya waamamu jedhee dubbate itti jechuun. Nabiyyallaahi Yuusuf qasrima malika Masrii kana keessa osoo taa'u nyaatee, dhugee, uffatee, ولما بلغ أشده، dargaggoome. وما أدراك dargaggummaa. آتيناه حكما وعلما jedha Rabbiin laal. Eega inni dargaggoomee jedhe akkatti waa murteessullee beekumsallee isaa kennine jedha. Qasrima aziiza Masrii kana keessatti. وكذلك نجزي المحسنين، hunda warra dalagatu akkanatti jazaa isaanii deebina jedha Rabbiin. Kanama arrabsullee Rabbi jazaa isumaa deebina. Ka arraba ofii namarraa tiifatullee Rabbi jazaa isumaa deebina. Wayta namni waa sin jedhe, yaa ilaahii ima jedhiituma dhiisi jalaa gal. Amma comment irratti warra waa jedhuun dhagaa bar. Irran kaayadhu badhee san hin jiru. Wayta dargaggoomee inni akkaan tole وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Bareedaadha. Akkaan tolaadha. Dargaggummaa qaba. Qolomata baase. Itti tolee jira. Bifti kana fakkaata. Jaartimmaan malikaa Zuleykaa ta jedhamtu nama akkana jiru kana hin dhiisu haganatti eda'amutti jettee jala sararte. Nama bifti akkanaa, nama shakliin akkanaa kuni gabra maalii miti, natti eda'amuu qaba jetteen jala sararte Zuleykaan. هو في بيتها وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، balbala hunda itti cufte. وأغلقت الأبواب hin jenne, وغلقت الأبواب jedhee bar. Balbala hedduu cuftee bar, balbala takkaa miti. وغلقت الأبواب hin jenne, وأغلقت الأبواب jedhe. وغلقت الأبواب jedhe, balbala hedduu cuftee. وقالت هيت لك، waamtee kottume jetteen. وما أدراكم هيت لك har'aatii fi هيت لك guyyaa sanii. وما أدراك shabaaba Yuusufii fi Yuusufii har'aa, Yuusufii kaleessaatii fi Yuusufii har'aa. وقالت mana qasrii mootummaa keessa taa'ee achitti guddate. وقالت هيت لك، kottu jetteen. Ha? Kottu jetteen. قال معاذ الله، معاذ الله، معاذ الله. Lal, إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Rabbitti maganfadha. Hay, telefoon har'aa bor dhuftaa, iftaan dhuftaa, iftaan kam dhuftaa, si yaadee jiraa sanii miti. Laal, bira dhayxee هيت لك kottu jetteen. Ilaal, قال معاذ الله، Rabbitti maganfadha. Namtichummaan mana isaa na seensise kunu isa ganuu hin qabu jedheen abbo. إنه لا يفلح الظالمون، yoo an isa ganee zinaa dalagee sitti eda'amee jedhe an nama hoffoluu miti, ومع ذلك zaalimallee ta'ee baya jedheen Nabiyallah Yuusuf عليه السلام. Walaqad hammat bihi wa hamma bihaa lawlaa an ra'aa burha itti yaadde innillee yaaddahe dalagaa isiin itti waamtu kana. Kadhaalika linasrifa anhu suu'a wal fahshaa waan babakkattuu babbaddu irraa akkanatti deebifna jedha Rabbiin. Yuusufiin kun innahu min ibaadina al-mukhlasiin gabroota teenna gaggaarirraayyi jedha Rabbiin Yuusuf. Wastabaqatil baab ahaa ani si jaaladhee si dhaburra lubbuu tiyya baasuu wayya jettee ta jettee utaaltee ariisatti kaate Zuleykaan. Wammaa adraaka ariisaa guyyaa san Nabiyyallaahi Yuusuf mana keessa ari'ame. Waqaddat qamiisahu min duburin osomaa ariitu qabdee surree duyda duubaan irraa biinxite gara taa'aa kana qaqaqaqa gadi goote. Wa alfaa yaa sayyida haala dalbaab osomaa isaan wal ari'an abbaan warraa kataf balbala dura. Abbaa warraa wamaa adraaka abbaa warraa na jaartii isaatii fi namni biraa wal ari'u balbala dura kataf yoo inni balbala banu maaltu bu'e? واستبقت الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب laal mala dubartii amma eegi kaa ufii barbaaddeemi wa alfayaa sayyidahaa ladal baab waytuma kana abbaa warraa balbala dura qabu قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم akkamitti gabraa sitti guddifne mana kanatti guddate mana kana keessa taa'e daftee laal ha mana keenya keessa taa'e kaleessa nyaachifne obaafne gabra binne akkamitti na naannessa ana intala malikaa daftee afaan dura baate Zuleykaan ha wanni isa godhamu yoo hidhamee yookiin hiinee harka duubatti tumnee qixaadhee akka lammata inni ol jedhee nan laalle yoo hin godhin ammallee nama kana mana kana keessa keettee na biratti gattee deemtee rakkinattu bu'a. Wammaa addarraa kan mara isiin baafte badhee kanatti. Zuleykaan. Illaa ayyusjana aw adhaabun aliim jette badhee kanatti. Yuusuf hiya raawadatni an nafsi isimattu na barbaade kalimaa takka hiya raawadatni an nafsi isimattu na barbaade ani waa takka hin tuuyne na waamte koottu naan jette hin dide balbala natti cufte hin dide huccuu kana keessa osoo isiin na ariitu dhufte ati. Washahida shaahidu min ahlihaa jara lachuu hin agarre raga bayaan tokko dubbii akkanattu qasrii san keessa jira arginaaniin anattu isinitti himaa dhagayaa jedheen. In kaana qamiisuhu qudda min dubur min qubul fasadaqat wa huwa min alkaadibiin yoo gara fuulduraa kanaan surreen Nabiyyallaahi Yuusuf citti gara fuulduraatiin isiin dhugaa dubbatte Zuleykaan inni sobe jedhe osoo hin argin wa in kaana qamiisuhu yoo huccuun Nabiyyallaahi Yuusuf duuyda duubaan ka citu taate gara taa'aatiin inni dhugaa dubbate isiin ni kijibde jedhan akkana murteessee lafa kaa'e. Falammaa ra'aa qamiisahu qudda min dubur waytuma surree Nabiyyallaahi Yuusuf duuyda duubaan cittu argan qaala innahu min kaydii kun inna kayda kunna aziim jedhaniin Zuleykaan yaa Zuleykaa kuni mala ati baafte malli ati baafte kun guddaadha dirbiidha jedhanii itti himan. Yuusufu a'rid an haadha Yuusufii kenna jedhaniin kanarraa garagal wastaghfirii lidhanbik araarama gargaa rabbii kee kadhu dilii teetiif innaki kunti min alkhaaxi'iin isittu sirratti dogongoree isittu sirratti dogongoree dhugaa argattee jirta. Waqaala niswatun fil madiina wammaa addarraa ka shamara duriif ta ammaallee intalti ebalu akkana taate jennaaniin wal gahumatti kati taa'e bakka matoora daakkattutti illee ha intalti ebaluu bara akkanatti ilma ebalu wajjin jiraatte akkana waan akkana jira. Wamma bakka cidhatti illee tana beeyta ta gaaf dur bara kana waan san irraa haasayan sani gabayatti illee hin calliftu kaa. Aadaa Rabbiin itti kenne ila tana beeyta yeroo mara. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه. Warri magaalaa san keessa jirtu dubartiin adada walgeettuun, intala waa dhageette maali? Bari intalti aziiza Masrii sun gabricha bitatte naannessite jedhani. Dhugaamo maal natti haasoytaa miti? Tunillee baate sanitti himte, sunillee himte, sunitti himte, sanillee magaalaan kaamilli shamaraa dhageette. Dubartii magaalaan tun taanitti geessiti, tun taanitti geessiti. Wammaa addarraa ka geessaa dubbii guyyaa Nabiyyallah Yuusuf san maaltu isin beeksise? Ha tun taanitti geessiti, tun taatin geessiti. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسها قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Isii jallinna ifa galaa keessatti takutti yaanna. Gabricha bitte mangistii biyya nu bulchu tahee, aziiza Masrii tahee, gabricha mana keessa naannessitee, waan akkana salphinna salphinna jettee dubartiin iyyiti. فلما سمعت بمكرهن, olola kana dhageette isiin illee Zuleykaan waan magaalaa keessa deemu kana dhageette, maal haasoyti dubartiin jechuu dhageette. Narraa haasoyti, anan intala malika Masrii, aziiza Masriirraa haasoyti, amma magaalaa waan kiyya haasoyti itti dalaga jette shamarran hunda magaalaa tana. فلما سمعت بمكرهن, haasaya dubartii walitti kennitu, walitti fiddu wayta argitee jette, أرسلت إليهن, guyyaa har'aa du'aayii qabaa, tokkochi keessan allichaa fi mistoo fi special nyaattanii mana kiyya akka hin hafne jedhaniin. Umaadanaa ka mana malikaa dhayxee nyaata ati nyaattu takkaa hiyyeessi ka hafuurri irra hin bahin kana qopheessite nan fakkaata guyyaa san. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن, haadha ebalu atillee kottu, haadha ebalu atillee kottu, haadha ebalu atillee kottu, maali du'aayittu jira, hin hafina. وأعتدت لهن متكأ, hunda isaanii kun barcumaa qopheessiteef qasrii keessatti. وآتت كل واحدة منهن سكينا, haga waa isinii fidu immaa burtukaana immaa wama ciran wayii harka keette, Rabbi alamattu beeka. Haga nyaanni qophaa'u kana na qarqaaraa jetteen. وقالت اخرج عليهن, ha Yuusufin gadi bayi jetteen. Takkatti ma eega sikkiina jarri harkatti qabattee jette kana itti gadi bayi, mee itti gadi bayi, qixxema bayi. وقالت اخرج عليهن, itti gabbayi. فلما رأينه, wayta inni kah jedhee ifaa kan wajjin itti gadi bahe, namni bareenni kun ha أكبرنه, akkanumatti hafte dubartiin kaamil akkanumatti isuma. وقطعن أيديهن, shunkurtaa ciran se'an oofte harka ittuma dhaabattee dubartiin akka jirtu quba hin qabdu. Sikkiina jismii isirra deemaa jiru kana tokko isa qaata قد شغف, qaata sammuu isaanii qabe laal, qaata Zuleykaan itti dalayde laal. Wanni qasrii keessatti isii cinqe sun jarri tunillee haa agartu. Nama xabii, nama karaa deemu naannesseani, nama waan nama godhu Yuusufin bareeduma isaa, jireenya isaa, deemsa isaa waan nama godhu haa argitu dubartiin tunillee jettee lafa keette. فلما رأينه أكبرنه, waytuma argan, haadha ebalu ol jedhi, maal kun jirtaami? Haadha ebalu ol jedhi, maal jirtaami? Ilalaala, maali kuni? وقطعن أيديهن, hay guyyaa san ciraa guyyaa sanii qubbiin jara. وقلن, wayta irraa bayanii fixatanii jedhan, qubbiin irra hin jiru dubartii. وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Wallaahi kun maleeykaa malee namaa miti jedhan. Qubbiin dubartii Gibsi jirtuu guyyaa san wammaa adda irraa ka habbaan takka naf. Ila kiyyallee, ila kiyyallee, ila kiyyallee, ila kiyyallee, kullu muduudoo ma adraakum muduudoo min hubbi Yuusuf alayhi salaam. Ha? وقلنا حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Kun namaa miti, takka ijjitti hin buune, malaa'ikaadha. Ha? Maal jedhe? Qaala fadhaali nyaata maal nyaattanii miti, dhagayaa isinitti himaa jetteen Zuleykaan. Fadhaalikunna alladhii lumtunnanii fi wanni isin hoshonshorri ganda keessa deebitanii olii gadi o'ooftan sun isa kana ilaalaa jetteen. Fadhaalikunna alladhii lumtunnanii fi wanni hoshonshorri an quba uf hin cirre, qaamni kiyya guutuu jira, uf qabee jirayyu, isin ammoo maaltu quba isin cilchisiise? Fadhaaliku xibsii maal nyaattan, ispeeshala maal nyaattan? Fadhaalikunna alladhii lumtunnanii fi isa kana jaalalli isaa quba isin ficcisiisee miti, an quba kiyya murrayyu. Fadhaalikunna alladhii lumtunnanii fi inniin ganda mararra deemtanii, gabaa mararratti, bakka baaburatti, bakka bishaan waraabattanitti na hamattanii waliin geettan sun. Fadhaalikunna alladhii lumtunnanii fi walaqad raawattuhu an nafsihi fasta'sam jettee barraa. Wama adraaka, walaqad raawattuhu an nafsihi fasta'sam, anumatti lubbuu isarra barbaade, inni na dide. Wala in lam yaf'al, yoo inni hin dalagin, maa amuruhu la yusjananna wala yakuunanna min assaagiriin. Ammallee isa dhiisuu hin danda'u, haala mana kana keessa galluun sammuu kiyya isarraa uf qabuu hin danda'u. Shamarran dhageettani? Fadhaalikunna alladhii lumtunnanii fi walaqad raawattuhu an nafsihi fasta'sam wala in lam yaf'al maa aamuruhu layusjananna walayakuunanna min assaagiriin. Wada isir beet jedhe abbo, akka inni hamilee addunyatti hin goone, akka inni hamilee kiyya hin kuffifne, akka inni dubartiin biraa na jalaa hin fudhanne mala isiin baafte. Guyyaa san Zuleyka Rabbii aalamaatii fi Zuleykaa qofattu beeka, Rabbal aalamiina beeka. Isa xiqqeessa jedhe, isa xiqqeessa, isa lafa jala dabarsa, mana hidhatti darbee ammallee isa dhiisuu hin danda'u jette Zuleykaan. Argite, argitee? Dubbii warra aqlii qabuttu arga, kakaballaa ammoo misenjaraan bilbila itti himna. Qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayhi wa illaa tasrif annii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jaahiliin. Fahamtanii? Qaala rabbi amma akkana ta'e, akkana ta'e, inni dhamaare, intalti tun naa godhu, intala aziizaati, maan rabbi na rakkisu hin jiru. Kun Rabbitti warri tawakkula qabu qofti caqasi. Qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya, yaa Rabbi hidhattu gama kiyya aana, hidhaa fedha jedheenan, hin fedhu manuma qasrii kana keessayyuu walaa kadaa kadaa. Rabbi sijnu ahabbu ilayya, ani hidhamuu barbaada. Wa illaa tasrif annii kaydahunna, yaa Rabbi waan dubartiin natti baaftu kana yoo ati narraa hin deebisin, asbu ilayhin, dogongoraan irra bu'a. Ha, asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Amma addunyaarra na beeksiftee warra wallaalarraa na gootaa. Rabbii kiyya, homa isiin yaaddu kana narraa qabi, ana hidhatti na darbi jedheen Nabiyyallah Yuusuf. Wamaa adraaka hidhaa kaleessaa fi ta'arra nabiyyee ka Rabbi wajjiin haasa'u hidhatti darbee bar Rabbi. Nu ammoo akkam? Nu ammoo akkam? Fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun innahu huwa sami. Eega inni kana jedhe, waan inni filateemi mala dubartii tana irraa deebisee Rabbal aalamiinni maal godhe? Dhiise. Waytuma hidhatti kaasan Nabiyyallaahi Yuusufiin hidhaa maratate ka. Hidhaa maratate ka. Rabbi sijnu ahabbu ilayya jedheemi, hidhaa maratate haa deemu, hidhaa. Fatanaadha. Gara maraanuu fattanee ilaala Rabbi nama ofii. Ati nama natti amane, Islaama, nama Rabbiif taa'e, ati hidhamuu hin qabdu, ati ala taa'uu qabda, ati shakliin kee akkana, ati maaliidha hin jenneen. Rabbi haa fattanamu nabiyyiidhaami isir beet gibaa jedheen afaan keessa saniin. Allahu akbar. Wadakala ma'ahu sijnu fatayaan. Waytuma inni gara hidhaa deemu dargaggeessi lamaallee waliin qabamee hidhatti. Qaala ahaduhuma, tokkoon isaa hin jedhe, inni araanii a'siru kamra, farsoo ka cuunfu arga jedhen. Waqaala al-aakhar, kan biraallee hin jedhe, inni araanii ahmilu fawqa ra'asii kubza ta'kulu xayru min ra'asii. Ha? Anillee farsoo waa baadhee qixxaa kanaan fahamtanii osomaa deemu mataa kana allaattiin na nyaatti qixxaa kana jedheen. Innaa naraaka, nabbi'naa bita'wiilihi innaa naraaka min almuhsiniin. Mee hiikoo manaaba kanaa nuu himi yaa Yuusuf, yoo shaklii kee akkanatti ilaallu ati nama gaarii fakkaattaa jedhaniin. Amma hin qaaqu, wixwix hin jedhu. Nabiyyallah Yuusuf rasul rajul hakiim, nama hikmaa qabu laaltee akkanumatti beeyta. Carcar qarqar farsar sar akka keennaa kanaa miti. Hakiim, akkanumatti laaltee beeyta nama hikmaa qabu. Qaala laa ya'ati, da'waan amma badhee kanatti hidhame maalii ta'e hin jiru. Qaala laa ya'tiikumaa طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي. Da'waa jala qabee manuma hidhaa keessatti osoo nyaanni isinii hin dhufin isinitti hima manaaba kana, walaakin waan gabbartan garanaa gara Rabbii keessanii deebi'aa, laa ilaaha illa Allahu jedhaa, wanni isinti jirtan kun shirkiidha. Da'waa fi sijn, da'waa fi sijn. Amma waan da'waa yoo dubbatte si baqatan. Amma osoo woma takka ani dhaabee fide, waan siyaasaa wayii baxaa kijibaa wayii dubbii ajaa'ibaa isinii qabaa seenaa isinin jedhe, nama meeqaan laaltan? 3000, 4000, 5000. Rabbittu akkana isin godhe, homaa Rabbii akkana isin godhettu beeka. Kun hikmaa irraa barattan, uumama ijoollee keessan barsiiftan, hadaaraa addunyaan ittiin jiraatte isinitti himutti jirra. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب. Nu nama tokkon gabbarru Rabbiin malee, karaa abboota kiyyaa kanarra deema jedhee Nabiyyallaahi Yuusuf itti hime, da'waa itti godhe. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ Rabbii asin muka gabbartanii asitti maalii gabbartan? Rabbii tokkochatu caala. Yaa warra hidhaa, isinitti himaa caqasa. Rabbii asitti ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها. Da'wama itti oofe cal'iseetu wama processii adda addaa kijiba dhiisaa maali da'waa adda addaa itti gadi dhiise, da'waa manuma hidhaa kana keessatti. Amma manaaba isinii himaa caqasaa jedheen. Yoo dargaggeeyyan lami warra manaaba himate, يا صاحبي السجن أما أحدكما, mucaa kana tokkoon kee فيسقي ربه خمرا, mana kana keessaa bahee mootii isaatii farsoo cuunfaa jedhe Nabiyallah Yusuf. وما أدراك, manaaba hikmaa. وأما الآخر, atiin ammoo qixxaa matatti baattee deemtu, فيصلب, hin fannifamta, فتأكل الطير من رأسه, gubbaa kee kana ajjeefamtee fannifamtee allaattiin gubbarraa gassi nyaatti. Matama kee qixxaa maal nyaattaa miti kabade. Wayta Nabiyyallaahi Yuusuf akka jedhe, la la la, amma naaba wahiituun agarre, hin sobe, hin sobe, hin sobe jedhe. La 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 la, قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. Dhumate akkasuma. Wanni isin na gaafattan jala sararame. Habiibi, guyyaa fannifamtee allaattiin gubbarraa si nyaadhu eeg, hin sobee walaakataan hin jiru. Eeguma manaaba argee Nabiyallah Yuusuf hin soba, hin agarre, wal manaaba wahiitu takkaa ijarra nan baa. La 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 la, قضي الأمر الذي فيه تستفتيان, manaaba hiikee jira jedhee Nabiyallah Yuusuf. Eegana وقال للذي ظن أنه ناج منهم اذكرني عند ربك. Eega amma mana hidhaa kanaa yaatan. Malika biratti na dubbadhu jedheen. Nabiyyallah Yuusuf akka namni akkanaa hidhaa jiru beeksisi jedheen. فأنساه الشيطان ذكر ربه. Mirqaanee amma bar mana hidhaa keessaa nama tokko yoo baasan, ka achitti hidhame san hin yaadatu mala. Inni mirga qaba, ka farhaan amma mirqaanee jira. Akkaan kunillee mana hidhaatii gadi baanaan homa Nabiyyallaahi Yuusuf jedheen kana dagatee. فلبث في السجن بضع سنين. Eega inni dagatellee waggaa heddu taa'e. Nabiyyallaahi Yuusuf mana hidhaa san keessa waggaa heddu taa'e. فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Waggaa hedduu dagatee bar, mirqaanee ofumaa olii gaffiigee taphatee hidhaa bahee jechuu malee, Nabiyyallaahi Yuusufii waliin jiruu dabarse mana hidhaa keessatti dagate. Amma maliktichuma Nabiyyallaahi Yuusufitti dhaamate kanattu وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. Walgayaamee jedhe maliktichummoon kun, aziiza Masrii kun. Eda manaaba ajaa'ibaa arge. Manaaba kana naa hiikuu qabdan. Horiin akkaan gaggabbate horii lallaaftuu nyaata. Okoleen magartuun buleen, ogoleen caccabduun tabututtettu bulee tana nyaata. Maali rakkinni kun? Naa hiika. Maal jedhan hiikaa wallaalanii? قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. Kuni bursusa manaabaati, dhaabi. Kuni waan jiruu miti, maali wallaalanii jiran. Amma waytuma inni manaaba kana dubbate, Nabiyyallah Yuusufiin ka waggaa 7 meeqa achi keessa jiru yaadate laan. شوف, manaaba gaaf dur hiikee fi mire mana hidhaa keessatti ka farsoo dalagatu kana fi kaan illee amma yaadate. Oh! Akkamitti dagadhe dubbii isaallee? Nama wahiddu jira hidhaa keessatti waggaa kana mara, shayxaana na dagachiise jedhee. وقال للذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. Anattu isinii hima, ana isinii hiika, asumaana erga. Manaaba anattu isinii hima, asumaana erga, ana bakka wahii geessa jedhanii jedhee gaafate. Wayta fiigaa dhufe mana hidhatti, يوسف أيها الصديق، يوسف أيها الصديق, yaa dhugaa dubbataa jedhanii ni ban. Yuusufu ayyuhal jennaan ka har'aa kanaan ammoo Yuusufi maqaan isaa Siddiiq jechuun hin dandeettu. Waluma keessa oofa, sidqii fi kidbii fi maalii وما أدراك. Zamana keenya kana, yaa إلهي. يوسف أيها الصديق wayta itti dhufe, yaa Yuusuf, yaa nama dhugaa dubbatu, laal. شوف, amma badhee kanatti mana hidhatti na dagattee, gaaf dursitti dhaamadhee na dagattee, mana hidhatti shamee deemnarraa maal narra barbaadda jedhee hin lolleen. Laal, na dubbattee malika keetitti na haasoytee, sabrii waan barbaachisu. Laal, malika keetitti na haasoytee, malika keetitti na himtee, malika keetitti na dubbattee, kana mara hin gaafanne. يوسف أيها الصديق, yaa Yuusufi hoo, yaa nama dhugaa dubbata, أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. Manaaba akkanaa malikni arge, deebi'ee itti hima, naa hiiki jedheen. Manaaba ka horiin gaggabbataa, horiin qaqal'ishuu, horiin gaggabbataa nyaatu, okoleen goggoyti, ogolee jiituu ka nyaatu naa himime. قال waytuma kana hiike: تزرعون سبع سنين دأبا. Ajaa'iba! Bonaa gannattu dhufuu hedaa, dhagaya. Amma manaaba hiikutti: تزرعون سبع سنين دأبا, waggaa 7 walitti aansitanii facaaftan jedheen. فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Waan haamtan kana tuulatti dhiisaa jedhee, waan nyaattan qofa irraa fudha. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن مما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. Eegasii sanaan torbaa ka akkasitti dhufa jedheen, ka roobni tokko isinii hin roobne, ka mashaqqooytanii dhumattan, waan tultan kanarraa nyaattan yeroo san. Kana bonaa ganna horii fi wannaan wal nyaatuu miti itti himi jedheen. Thumma ya'atii min ba'd waqaala al-maliku, fiigaa dhufe gurbaan kana dhageennaan, kunoo isinii hiikkoon akkana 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 jedhee itti hime amma. Waqaala al-maliku, aziizni Masriin jedhe mala utuuni bihi, isuma fida, astakhli falammaa jaa'ahu rasuul, hidhamaa baasaa, nama akkanaa na bira fidaa, nama hikmaa qabu kana mangistiin kunoo nama beekaa hin ajjeesu bar, mangistiin hidhatti hin guuru bar, nama beekaa, namni biyyaa yaadu nama beekaa hin hidhu. Namni ofii jiraadha jedhu qofattu nama beekaa hidha. Namni sabaa yaadu, biyyaa yaadu nama beekaa hin hidhu. Abadal abad fil aalam, wallaahi fil aalam, nama beekaa, namni aaqilli biyyaa yaadu, nama beekaa, namni kun biyya guddisa, dimokiraasii biyyatti naqa, biyya wannaa godhu jedhu hin hidhu. Abadal abad hidhullee hin fahama dubbii isaa waan biyya keessa deemu. Mangistiin garaa ammoo jiruu isaa qofa oofachuuf manni isaa rakkatin baatu nama beekaan fedhu. Li'annahu yoo inni jiraate mootummaa sanirra jiraachuu hin danda'u. Kun ammoo utuunii bihi, fidaa isuma mana hidhaatii baasa. Falammaa jaa'ahu rasuul Yuusuf, Yuusuf, mootummaa si ajajee koottuu mana hidhaatii ba'i. Osoo anaaf si taate didididididi huccuu fudhannu, kopheen godhannu, ka paantiin jiru paantiin fiiga alatti akka nama maraate. Irji ilaa rabbik, hin ba'u jedheen Nabiyyallah Yuusuf. Hin ba'u, anna akkanumatti fiigaa dhuftee hidhaa ba'i jetta, hin ba'u. Irji ilaa rabbi, mangistii keessanitti deebi. Fas'alhu maa baalu niswatu llaatii qaxxa'ana aydiyahunna, shamarri mana isaa dhuftee gaaf dura harka achitti uf cirte sun rakkinni isaanii maalii wajjaan haga bahutti an mana hidhaatii hin bahu jedheen. Inna rabbii bikeydihinna aliim, mala isaan natti baasan Rabbi ni beeka, san gaafadhu dura. Osoo an mana hidhaatiin dhufe hin bahin, an qulqullummaa barbaada, qulqullummaa barbaada malee akkanumaan fiigeetumaan bor magaalaa keessa deemanii na hamatanii maalii jedhan hin barbaadu, qulqullummaa barbaada jedhe Nabiyyallah Yuusuf. Dubartii kaamila walitti qabaa jedhe. Dubartii kaamila walitti qabaa jedhe. Walitti qaban. Qaala maa khaxbukunna, shamarran dubartoota, maali haalli keessan? Idh raawattunna Yuusufa an nafsihi, maal rakkinni keessan, maal irraa barbaaddan Yuusufiin wayta lubbuu isarra barbaaddan? Maali rakkinni keessan? Maali rakkoon Yuusuf isinitti qabu? Qulna haasha lillaah maa amilnaa alayhi min suu. Wallaahi hamtuu takka irraa hin dhageenye. Laal nagaa akkatti bahe. Hamtuu takka irraa hin dhageenye. Maal jette ree? Qaalat imra'atul aziz. Zuleykaan amma dhaabatte ol kaate. Al'aana hasahasal haqq. Arra dubbiin ifa baatee jirti. Ana raawattuhu an nafsihi. Anattu lubbuu isarra barbaade. Wa innahu lamina saadiqiin. Akkanan nagaa baha namni. Takka wallah. Hamtuun dalagin akkanan nagaa baata. Ana al'aana hasal haq. Dubbiin har'a dhugaan bahee jira kunoo. Zuleeykattu jedhe. Ana raawattuhu an nafsihi, anuma lubbuu isarra barbaade yaa malika. Wa innahu lamina saadiqiin, inni dhugaa dubbate. Aniin isa hidhettu dogongore jette. Allahu akbar. Dubbiin qissaan dheeraadha. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، mangisti maa isa godhaa fida abboo sana achii baasa. Baasanii fidan Nabiyyallah Yuusuf dubbiin nagaha baatee arginaan. Qaala innaka falammaa kallamahu qaala innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Har'arraa ati mijjeeffataa nu biratti amanamaadha. Har'arraa ati na bira. Maal jedheen Nabiyyallah Yuusuf? Mangistummaa naa kennite, birrii wayii naa kennite, fooqii wayii naa kennite, kaaree dachii wayii naa kennite, jireenya akkaan jiraadhu barbaada. Jiruu tiyya jijjiiruu barbaada. Eega hagana hidhamee ba'e warra kiyya tolfachuu barbaada. Maali maali la la la, wanni akkasaan jiru. Gaaf dur bona itti himee miti, bona ummanni iktisaada akka itti oofu hin beeku qabeenya. Mangistiin har'aa diinillee isuma beeka, siyaasaallee isuma beeka, hidhaallee isuma beeka, ajjeesaallee isa beeka, konkolaataa oofaallee isa beeka, buddeena dhayaallee isuma beeka, waan maraa isuma beeka, namni biraa waan beeku. Mara. Kulli shay mangistiin har'aa. Warra fahamii qabutti himna, warri kabalaa messengeraan bilbila. Waan maraa isuma beeka, waan hunda isa beeka mangistiin har'aa. Sayaati sanawaatul qaddaa'aat jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yusaddaqu fiiha al-kaadhib ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيه الرويبضة. قالوا: وما الرويبضة يا رسول الله؟ جنان رجل تافه يتكلم في شؤون العامة. ومرا أنا بيك أنا مجد جنة زمن الآخر فجر waan hundaa isuma beeka. Namni biraa ammoo jaahila, waan beeku. Biyyallee akka guddisan isuma beeka, akka itti ajjeechaallee isuma beeka, akka itti hidhaallee isuma beeka, dimokiraasiillee isuma beeka, qur'aanallee isuma beeka, siyaasaallee isuma beeka. Namni biraa ka Rabbiin kalaqe isa malaa'ika kalaqeetumaan kaan ammoo insaana godhee kalaqe. Yaa Samad, maal jedha Nabiyyallah Yuusuf? Ija'alnii alaa kazaa'inil ardi jedhe. Mangistummaan barbaadu jedhe Nabiyyallah Yuusuf. Ash ash, la la la, dubbi mangistummaa maalii waan adda. Ija'alnii alaa qabeenya akkatti qabadhee bona 7 mashaqqaan keessa dhufaa jiru kana dabarsu anattu beeka. Ija'alnii alaa kazaa'inil ardi jedhe. An iktisaada biyya tana Gibxii kana anattu idaaraa godha. Bakka qamadii fi talbaa fi kaysaan waan achi keessa jiru Rabbittu beeka. Akka isin fahamtaniif isinitti himne, warra fahamu qofaaf, warra qamadii fi haysaan beekuuf jechuudha. Ija'alnii alaa kazaa'inil ardi. An amma bakka ati teettu tana yoo taa'een bulche jedhe, mumkin bulchuu hin danda'u Nabiyyallah Yuusuf. Wanni ani Rabbiin hikmaan naa kenne akkatti qabeenya itti oofu, iktisaada jechuu. Amma kaa iktisaada qabeenya oomishullee waan siyaasaallee isuma haasaya. Waan waraanaallee isumatti haasaya. Waan mar akkasii miti. Nabiyyallah Yuusuf ija'alnii alaa kazaa'inil ardi jedhe. Itti gaafatamaa baankii na godhi jedhe. Akka qabeenyi na biraa socho'u waggaa 70 7f caamu kana ana dalagee dabarsa, akka itti dabarsu ana beeka. Namni guyyaa tokko kuntaala 50 itti kennee biyya ji'a 2tti beela itti buusuu miti. Ij'alni alaa kazaa'inil ardi inni hafiizun ali in beekallee hin tiisallee akka itti iktisaan itti deemu ni beeka jedhe Nabiyyallah Yusuf alayhi salaam. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. Warra toltuu dalage tokkocha isaa hin ergarru jedha Rabbiin kenna. Dachii maratti isaa mijjeessine jedha. Eega cinqaati. Rabbiin nuun mijjeessuu yaaddanii. Rabbiin nuun mijjeessuun Rabbiin Nabiyyallaahi Yuusufiin fi gayaabatil jub laga san keessaa baasee kazaa'ina Masrii godhe. Itti gaafatamaa qabeenya Masrii ka oofu ka godhe Rabbi nuun mijjeessuuma Oromoo. Rabbiin ka guyyaa saniiti bar hin jijjiiramne, bar hin duune. Bar Rabbiin ka Nabiyyalla Rabbiin ka guyyaa san Nabiyyallaahi Yuusufin boolla keessaa baasee kazaa'ina Masrii godhe dachii teenarratti nun moosisuu moo hin kajeelin. Baay'ee mokoree Nabiyyallaahi Yuusufiinu kazaa'ina dachii Masrii godhe, bar bakka guddaa isin geessee, bar bakka Rabbiin fitnaa kana keessaa nu baasee dachii teenarratti yoo inni sadarkaan Rabbiin nun godhin hin agartan isin. Ij'alnii alaa kazaa'inil ardi jedheetuma itti haasee jechuun. والأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. تآكرا أمو أدك أمنا إن شاء الله ور ربي صدافو. Amma asitee tanatti walii galanii mire? Amma isinitti dheeressee jira. Warri mee itti fufi jettu tokko tokko barreessi, bor itti nuu deebita warri jettu lama lama barreessi. Warri boru jettan. Warri boru jettan lama lama. Warri har'uma nuu fixaa jettan tokko tokko. Warri har'a fixaa jettan tokko tokko. Tokko tokko. Tokko tokko. Yaa ilaahi yaa mootii addassaa. Inni fanne jechuun namni maasha Allah maasha Allah. Bayaa deema. Tokko tokko kalas. Hin xumura kalas. Akka Rabbiin isinii mijjeessa jechuudha. Warri dandeettan keessa taa'a caqasaa, ka dadhabdan bayaa, mushkilaan qabu insha Allah. Wal aja walammaa ja wajaa'a ikwatu Yuusuf, warri gaaf dur boollatti darbe sun dhufe. Amma kazaa'ina al-ardi, dachii Masrii malee bakki waa bitatanii hin jiru. Mashaqqaan badhee maratti buute waggaa 7n kanaaf ha? Obboleeyyan Nabiyyallaahi Yuusufiin boollatti darbite tamasaanuu sun shamatachuu dhufte. Amma gaala feete shamatachuu, shamatu, meeshaa bitachuu beellitti. Wajaa ikhwatu Yuusuf fadakaluu alayhi, itti ol seenan. Waan dalagan kana hunda dagatan. Yaa ilaahi, waan dalagan kana hunda dagatanii jiru. Waan dalagan kana hunda dalagatanii jiru. Wajaa'a ikhwatu Yuusuf fadakaluu alayhi fa'arafahum, isaan beekee jira. Baatanii. Isaan beekee jira. Wahum lahu munkiruun, hin beeyne jarri ammoo takkatti ma jarri ol seetteen hikmaa qabaa miiree beeke akka obboleeyyan taate Nabiyyallah Yuusuf. Garuu jarri hin beeyne, jarri itti ol duudan. Walammaa jahazahum bijihaadihim, maali isin namni wal fakkaatu akkanatti jedheen. Shuf, namni wal fakkaatu maal nu obboleeyyani, akka qissaan dubbatutti nu obboleeyyani, maal dalayde obboleeyyan Julaybiib baatamu maal maal dalayde maal dalayde? Ammallee ka masaanuu tokko manama gattee garaa Yuusuf biraa dhufte. Laal, ammallee barin olti garama Yuusuf gattee biraa dhufte, adduma ufii nama 10n shimatachuu deemti. Laal, ammallee kanalleen jibbite akka malee. Akkami maa wal fakkaattan akkanatti? Nu obboleeyyan. Nama meeqa isin obboleeyyan? Wallaahi namni ka biraa jira. Tokkollee mana jira xiqqaan. Beekee jira laal Nabiyyallah Yuusuf alayhi salaam. Falammaa jahadahum bijihaadihim qaala atuunii bi'akin lakum min abiikum. Amma achi yeroo shamataaf dhuftan xiqqishuu sanillee fidaa koottaa jedheen Nabiyyallah Yuusuf. Hantuma teessan dhufina. Xiqqishuu sanillee shamataan akka isinii baay'attee jettu xiqqishuu mana gattan san ka garaa Yuusuf holanii mana gatanii bara ammallee xiqqishuu sanillee fidaa koottaa jedheen. Alaa tarawna annii uufil khayl wa ana khayrul munziliin. Safaraa itti tolche akka isin lammata deebituuf akka Nabiyyallah Yuusuf laal safaraa itti tolchee mirqaante. Amma laal, ummata bitachuu kaawwan caala itti kenne akkaan. Fa'in lam ta'atuunii bihi, amma achi wayta Gibxe dhuftan waa bitachuu yoo obboleessa xiqqishuu san hin fidin, falaa kayla lakum, lammata waa isinii hin safaru, walaa taqrabuun, baree tanatti hin dhiyaatina. Mashaqqaan beelaa achitti isin haa xaragu, hin dhufina jedhen. Qaaluu sanuraawidu anhu abaahu wa innaa lafaa'il, mee abbarra barbaannee laallaa kaa nu duuka ergaa fi nu duukan erguu jedhaniituma hin beekani. وقال لافتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها. Maal jedheen warra safaru kana Nabiyyallah Yuusuf? Birriillee achuma keessatti rara laal hidhaa jedheen. Birriillee irraa fudhatina, qat godhaa hidhaa. Kontaala isaanii keessatti hidhanii wayta ka'an, falammaa raja'uu ilaa abiihim, gara abbaa deebi'an. Amma qaaluu yaa abaanaa, yaa abbaa keenna. Wamaa adraaka, ilmaan masaanuu ta kaleessaatiif ta har'aallee. Qaaluu yaa abaanaa. Yaa abbaa keena, muni'a minnal khayl, amalee shamataan argannu kunoo garaan dhumanne, fa'arsil ma'anaa akaana, mucaa xiqqishuu kana nu wajjiin ergi. Kaleessa Yuusufii wanti dalagan, har'a ammoo garaa isaaniiti garaaf iyyaa jiran laa. Fa'arsil ma'anaa akaanaa naktal, waa safaranna, mashaqqaa tana jalaa baanaa, wa innaa lahu lahaafizuun, nu isa tiiysa, waa takka isan tuqan. Homa Nabiyyallaahi Yuusufiin jedhan ammallee jiran. Maal jedheen abbaan? Qala hal aamanukum alayhi illaa kamaa amintukum alaa akiihi min qablu fallaahu khayrun haafidhaa wa huwa arhamur raahimiin. Obboleessa irratti illee isin amana, akka obboleessa kaan itti dalaytan Yuusufii waan na gootan osoo beeku jedheen. Rabbiin kenna moo caalaa waa tiiysu, isattu rahmata godhaa jedheen. Walammaa fatahuu mataa'ahum, wayta kontaala hiikanii, wajada'uu bidaa'atahum, mallaqallee ka kontaala keessatti hidhame argan. Mallaqa irraa hin fudhanne, majjaana kennaniif, sadaqaa jarri jettee haa dachaatuufi bar. Bakka sadaqaa kana nama maa adiraa ka bakka sadaqaa kana namni akka barbaadu, namni tililiyeena doolaara osoo qabu ta majjaanaa tana soqaa bar. Wajaduu bidaa'atahum ruddati ilayhim, mallaqa achi keessatti hidhamtellee wayta kontaala banan argan. Qaaluu yaa abaanaa maa nabgi haadhihi bidaa'atunaa ruddati ilayna. Lallallal, mangistii akkatti cimaa, meeshaallee nu dhare, mallaqallee ay keessa laal. ونمير أهلنا ونحفظ أكانا ونزداد خير بعير ذلك خير يسير. Warra keennaa shaman amma gaala 10 qofa, gaala 11 godhanna yoo daa'ima kana nu wajjin ergite. Nu amma kun dubbii gabaabaadha, yaa abbaa keenna jedhani. قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. Isin duuka hin ergu jedheen, yoo baallama Rabbii naa gootan malee isa deebi'uuniin. Okay, baallama godhanii fi itti kenne mucaa daa'ima. Maal jedheen? Waqaala, yoo duuti isa fudhatte malee gara Rabbiitiin hamtuun takka akka isan tuyin. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. Buda isin nyaata, balbala kaan hin seeninaa, bifa kanaan balbala balbalaan seenaa wayta waa shamatattan. Irraa deebi'ee abbaan yeroo san, لا لا لا، وما أغني عنكم من الله من شيء. Dhageettanii, waa takka irraa isin jijjiiruu hin dandahu, isin jijjiiruu hin dandahu, bakkuma feetaniin seenaa jedheen abbaan. ولما دخلوا من حيث أمرهم أباهم، bakka abbaan itti ajaje wayta seenan maal dalage Nabiyallah Yuusuf alayhi salaam? Ilmaan 12 jennee jirraa miire, kursii kaa'utti taa'e, lama lamaan akka teettu. Aqli isaa laal, kursii lama lamaan akka teettu kaa'utti gadi taa'e. Kursii lama lamaan, isin lamiin as taa'aa, isin lamiin as taa'aa, isin lami kurnan wayta bakka takka lama lamaan teettu, bakka shan obboleessi xiqqaan adda hafaa miire. Kun na bira haa taa'u jedhe Yuusuf. Laal akka jarri itti naqaanee bar. Kun na bira haa taa'u, addan taa'ini innillee jedhee isa ufitti as qabe, isa uf bira taa'e. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه، obboleessa ufii ufitti qabe maslahaa kanaan. قال إني أنا أخوك، obboleessa kee bar Yuusuf yaan. فلا تبتئس بما كانوا، waan isaan dalagan saniin hin yaaddayin, an obboleessa kee Yuusufii jedhee garaa jalaan itti hime. Wayta kana qissaan Nabiyyallah Yuusuf ni dheeratti. Anillee dadhabee jira. Isin ammoo futuna qabdanii. إن شاء الله بإذن الله بقوة الله بعون الله bor sa'a 9, sa'aatima kana jechuudha, sa'a 9 irratti walitti deebina. Rabbi isin haa jabeessu, jabaadha. Sa'a 9 bor isinii xumura. Qissaa dheertuudha, ammallee wilii deemti. Jabaadha, Rabbi isin haa jabeessu. Rabbiin Nabiyallah Yuusufiin alayhi salaam mana hidhaa san keessaa gadi baase, nullee offoltii nu haa baasu. Hin eeynaa guyyaa Rabbiin nu awwaatu inshaa Allahu. Jarjara hin qabnu, du'aayii Rabbi kadhaa, Rabbi isin haa jabeessu. Warra ay jala taa'ee na hordofe kana hunda isa kana arrabsellee, hattan ka karkarroo ergellee, ka waan mara ergellee, waan inni hin yaanne olitti yaadaa muraada Rabbi isaa haa ga'u. Waan inni hin yaanne olitti ka jallate Rabbi isa haa qajeelchu. Rabbiin faranjii duroomse duniyarratti, Rabbiin ummata adii duroomse, ummata baay'ee duroomse, ummata nuti wayta sujuuda goonu "Subhaana rabbiyal a'laa" jennu hunda keenya durummaa Rabbiin nu haa kennu. Dunyaa aakiraa harka namaa Rabbi nun eeysisin. Rabbi nu haa duroomsu. Akkuma hurriyyaa addunyaa kennetti, bilisummaa addunyaa kennetti, saba keenya ka kararratti xiyyiitiin dhumataa jiru kana Mawlaan isa malee Rabbiin biraa hin jirre, gooftaan isa malee Rabbiin biraa hin jirre rakkina keessaa nu haa baasu. Ameerikaa bira waan eenyu, Ingiliziin bira waan eenyu, Rabbii Ingiliziif Rabbii Ameerikaa, ummata fasaadu, ummata waan adda addaatiif Rabbi gabrummaa keessatti nun darbin. Baay'eetu jira warri sujuuda Rabbiif godhu. Aalima keenya ka kaleessa Makkaa fe'ate kana, yaa Oromoo, yaa Oromoo, ah, yaa Oromoo, aalima keenya ka kaleessa Makkaa fe'ate kana, Shee Ali Aadam, yaa Oromoo, aalimni fakkii isaa yeroo ammaa kana addunyaa kana keessa hin jiru. Yaa Oromoo, osoo ummata akkanaa of keessaa qabnu gabroomnee bara abbaa. Arabni kitaaba ofii xabbaatu akka Shee Ali Aadam xabbaa fannii hundarraa, sarfii, balaagaa, manxiqa, aruuda, fannii hadiisaa, fiqi, waan hundarraa aalima akkanaa dhabnee bara abbaa. Bar Oromoodhaa, bar Oromoo aslii, bar Arabni irraa fayyadamtee nu dhabnee bara abboo. Arabni irraa fayyadamtee nu arrabatti wal findhee bara. Shee Ali Aadam jechuu kitaaba mujallada 40 meeqa yeroo takka sharhii tokko irratti xabba'u. Aboo, anaa maqaa kiyya dogongora barreessu, maqama kiyya dogongora barreessu, kitaaba sharhii 40, aalima akkanaa dhabne Oromoo. Kaleessa Dr. Abdushakuuriin dhabne. Kaleessa thumma kaleessa aalima baay'ee hafne. Rabbiin ulamaa fuudhuun ilmii fuudha jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. "Inna Allaha yaqbidu al-ilm biqabdi al-ulamaa." Wanni na boochise, aalima kana osoo kitaaba isaa hin qara'in, osoo namni tokko irraa qara'ee irraa waa takkan argatin, Oromoon osoo inni Itiyoophiyummama himan, Itiyoophiyaa keessatti qabiilaa isaa himanii, hadaaraa isaa Arabni aalamni beeku, Oromoo akka inni ta'e osoo hin beeksisin aalimni akkana jedhu kun fedhate. Nama akkanaa kana osoo namni biyya Arabaa keessa jiru qabiilaa teenna Oromoodha jedhee hime, Arabni nu wajjin dhaabatte. Garuu anillee miskiinumma matiyyaan, jaahiliyyuu matiyyaan uf beeksisuuf iyya. Kana beeksisuuf takkaan dubbanne ani. Anillee wallaalummaa makiyyaan uf beeksisuuf iyya. Kana beeksisuun dubbanne. Osoo kana beeksisuu dubbadhe, Oromoo, wallaahi alcaziim, aalamni ulamaani addunyaa hundinuu kabaja. Maal akka inni ta'e Itiyoophii jedhanii bara. Shee Ali Aadam Itiyoophii, Itiyoophii jedhanii bar. Itiyoophiyaa nu halaakaa jirtu tana bar. Bara Itiyoophiyaattu aalima akkana jiru kanaan Itiyoophiyaa nu fixaa jirtu tanattu ittiin boone bar. Osoo sabni Oromoo aalima akkana jiru kanaan ittiin hin boonin. Doktor Abdushakuuriin bar Itiyoophiyaattu ittiin boone bar. Osoo nu ittiin hin boonin, osoo kitaaba isaa nu ittiin hin boonin. Itiyoophiyaa nu halaakaa jirtu tana bar. Haa ta'u, jiruudha. Rabbi isaanii haa araaramu. Jaannatul Firdawsi Rabbi isaanii haa kennu. So kitaaba sanin qara'aa jedhee amma ani jala taa'ee haga waggaa 100tti dabbaxuu hin danda'u. Waggaa 100yyuu miti, haga ruuhiin tiyya baatutti. Akkana Walloo keessaa bahe aalimni akkanaa kun Oromoo, Oromoo asli, haadhaan Oromoo, abbaan Oromoo, Oromoo. Aalima akkamtu jira? Dakaatiira akka gara diinii yoo ay deebite ulamaa addunyaa sochoosu jira. Gara siyaasaatii yoo ay deebite ulamaa addunyaa sochoosu jira. Garuu waan nu taanee gabroomne Rabbii aalamaa malee Rabbi hin beeku. Rabbii aalamaa malee namni tokko hin beeku, yaa Oromoo. Rabbiin ulamaa'a fudhate kun, ulamaa'a saba keennaa bareedaa nurraa fudhate kun, Rabbiin hurriyyummaa nuu haa kennu wallaah. Oromoon 100% meeqattu? Yaa ilaahi, yaa mootii ardassamaa, jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu. Du'aayii walii kadhaa. Nama keessan narraa dhagaya, narraa dhagaya, Oromoo, narraa dhagaya, narraa dhagaya. Nan didinaa, nan tuffatinaa, narraa dhagaya. Waan taarika addunyaa tana qoradheef waa hedduu beekaa, narraa dhagaya. Nama keessa wallaalaa guddisaa, Oromoo. Nama keessa wallaalaa guddisaa, Oromoo. Oromoo waliin waanyinaa, waliin arrabsinaa. Nama keessan badaa isin ajjeesu jala hin deemina, Oromoo. Tokko taha, nun ajjeesin jedhaani, Oromoo. Ulamaa akkanaati ittiin boona. Oromoo, ati akkatti salphatte bar. Wayita Raayyaa Abbaa Maccarra eksii goote salphattee bar. Wayita Raayyaa Abbaa Maccaa taarika isaa hin beeytu. Saba Oromootiif hin beeytu, wallahi hin qaraane. Raayyaa Abbaa Maccarra eksii keette bar. Ahmaddiin Jabal haa siyaasaa tanarra wal dhabnu malee nama Oromoon ittiin boontu. Nama aaqila, nama beekaadha. Siyaasa tanarratti maa saba keenya wajjin hin dhaabatin? Inni Oromoodha, shakkii irraa hin qabnuuf komannee bar, isa qofaa miti. Malee bar waan nama Itoophiyaa sochoosuu bar Ahmaddiin Jabalillee isa fa'arra eksii keettii bar abboo. Oromoo, wal guddisaa. Isinummaan gaaf dur Teedii Afroo sa'aatii tokko keessatti, guyyaa takka keessatti 1,600,000 yuutuubii isaa laaltanii ol dabarsitanii guddiftan. Yuutuubii ummata Oromoo nama shanii, jahan, torban, saddeetiin, miidiyaa ummata Oromoo nama torbaa fi shanii saddeetiin jala teettanii nu qabsaayaadha. Qabsoo dandeenya. Yaa ilaahi! Amaarri jaahilli yoo gabbaye osoo an amma, wallaahii, dhugaa isinitti himu, Oromoo. Dhugaa! Jaalattanii jibbitanii osoo an amma Amaariffaan da'waa godhe yookiin Arabiin illee da'waa godhe hin danda'a, alhamdulillah, Arabiin da'waa godhe yaa ustaazaachi yeroo jedhan Amaara, Silxee samaawaata kana keessa jira. Garuu isin ammoo afaaniin ustaaz, ustaaz, ustaaz nama maraan jettan, yuutuubii nama tokko guddisuu hin dandeettan. Yuutuubii nama tokko, yuutuubii Himeltan TV'n guddiftan isin. Nuural Hudaan guddiftan isin. Faayidaan keessan maali? Ustaaz maali maali? Waan faranjiin kafaltuun ilmi namni keenya akka hin rakkanne, namni keenya akka dachii jala gad hin deemne, nama haasaya danda'u, nama dubbii danda'u, ayyi Oromoo! Ayyi Oromoo, ayyi Oromoo haa ta'u. Waan fasaadaa kan dubbanne, fasaada diinal islaamiin hin balleessine. Kun saba diigaa. Maa hin guddifne? Maal garaa isin nyaate jala seentanii namni Oromoon 50,000,000 geettu miliyoona 1 takka yuutuubii nama tokko 1,000,000 yoo seene, kuni waan siyaasaa uummata Oromoo haasaya, kuni waan diina haasaya uummata Oromooti jettanii tak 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 daqiiqaa takka keessatti wal guddiftanii akka namni kenna rakkan. Ani miliyoona yoo qabaadhe 500,000 Oromoo kenna. Yeroo amma dhiini jigu kan miliyoon doolaara yoo qabaadhe, wallahi, 500,000 uummata Oromooti. Iktisaada illee wal guddisa, yuutuubii illee wal guddisa, waa hundaan wal guddisa. Ustaaz koottaa, ustaaz maalii kanaa miti. Nama aliifiin isinitti himu guddisa aliifiin, li'annahu waa hedduu isin barsiisa namni kun, siyaasiyyan, iktisaadiyyan, ijtimaa'iyyan. Yoo rakkataa ta'e ammoo maal isin barsiisa? Rakkinna isaatiif mataa dhiissee olii gadi fiiga, olii gadi fiiga. Wayita kaan ijoollee nyaachifataa, wayita kaan maalii jedhaa, wayita kaan rakkataadha, wayita kaan maalii. Jiruu ilma namaa jijjiiruuf Amaaraa fi Tigiree, Silxee, Uraageen waliin dalagan. Iktisaada bar Rasuulillee dubbate, alayhi salaatu wassalaam. Walaakin isin ammoo isinit jabaata. An amma yuutuubii tokko banee, ajaa'iba rabbii kanaa, ji'a 3 gahe, nama 60 meeqa keessa jira. Sittiin shaks sittiin mallaqa ittiin kennanii bar, qaq bas, mallaqa ittiin kennitu bar, xaq, biraa deemte. Amma mee yuutuubii Abu Mus'ab jedhu barreessa, nama 60 jala jira. Abu Mus'ab jedha jala seenaa laala. Akkan amma jabaadha, Rabbi isin haa jabaachuu. Gaaffii maal qabdame? Izzaddiin gaaffii qaba jetta. Jabaadhaa, wal jabeessa. Guyyaa guyyaan xullaaba asirratti linkii isinii erga. Amma share godhamee laala, yeroo irraa bu'e share isinii godhaa laala. Insha Allahu Rabbi kheyri haa godhu. Xullaaba asirratti ilmii isin barsiisu, nama baay'ee ka dhokatee jira fidaa jirra. Wannaa isaa guddisuu qabdan, iqtisaada isaa guddisuu qabdan. Ummata siyaasanya, miidiyaa siyaasaa ummata Oromootiif dhaabatu, waan isaa hunda guddisuu qabdan. Ummata Oromoo akka hin miskiinoyn, rakkataa isaanii wajjiin akka dhaabatan faranji kenna isin kennitan kana. Jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu. Sallim alayk, sallim Juleebii dubaa. Akkasii jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu. Kalas. Asalama. Abu Mus'ab jedha, isinii erga. Amma wayita san irratti ammaani YouTube irratti waan biraa isin barsiisa jedhe. Waa meeqa isinitti himee, kalas ka waa isinitti hidhaan, waa isinitti hin YouTubeiin haa guutaa jedhee isin kadhachuun dogongora guddaa akka ta'e ni beeka. An abbarraa dhabbatti jechuudha. Garaa maa isin nyaatti? Nama hedduu ammoo jala deemeetuma laale'an xullaaba ilmii kana waa baay'ee kana ila haganuma xiq xiq xiq. Osoo ammoo afaan Amaariffaatiin wallaahi da'waa godhean, imma Arabiffaan, Arabimaanuu osoo haasayan, Arabni miiliyoonni 3 yoona na jala jirti. Ni beekaan, aslan ni beeka 100% miiliyoonni 3 YouTubeii ji'a tokkotti. Garuu ka isin ummanni Oromoo miliyoona 50 taatanii linkii matana haganuma godhuu dadhabdan. Laal, seentanii qiq hagatti matana laa hemeltan. Miidiyaa diini ka isin guddisu hattan wallaahi naafxanyaan itti dultu, naafxanyaan itti dultu hagasuma jala seentanii himaltantii fi qaq miliyoona 3 jira wayita jedhan. Nuural Hudaa, miidiyoota baay'ee Ameerikaa kana keessa jiru hunda ka Oromoo ka ta'e qiq qiq qiq. Namni Oromoo taate itti duudde iktisaada namaa ni guddifta. Garumaa si jabaatti? Limaadhaa si jabaatti? Limaadhaa si jabaatti? Akkasanii jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu, Rabbi isin haa qabu. Isinii maxxansa kiyya ilalliqaa. Bor isinii sa'a 9 irratti dhufa, na eegaa. Qissaa Nabiyyallah Yuusuf itti xumura. Wili qisasa ajaa'ibaa, qisasa takkaa gurra keessaniin gataa baatu, qisasa guyyaa tokko gurra keessaniin hin dhagahin fida. Waan yoom gurra keessan keessan bahin yoo isin dhaabattan nu wajjin yookiin ammoo maal manfaa share walii gootanii wal jabeessitanii Oromoo bakka jiru guyyaarraa miidiyaa tokko anamma akka itti dalagu Hemeltan miidiyaa guyyaan dhufe namni 1000 yoo na laale 1000 akka jala seenu godha. Duudanii kiyyallee ni guddisa, ka nama hundaatuu ni guddisa. Nama Oromoo ta'e kaamila kaanillee abbamattu guddifata. Ilalliqa. Wassalaamu alaikum warahmatullah wabarakaatuh. Isinii maxxansa kiyya.